Pise qabsoo dhiigaatiin nurraa buqqise maqaa Oromoo kabajaluu mul'ise biyyasaa bishaan deebisee misoomaan guddise wallaalaa Oromoo waraqaan dubbise adawwii diina keenyaa kan nurraa kuffise. Oromoo saba koo kajalloon nu ta'a ormi keessummootaa nu kanneen jira mana barnootaa kan nu baasee jiru manneen haakimootaa. Diyeellee nu fidde orma kattaamoota mallaqalee nu kanneen kagetii diboota dibaatii nu kanneen kadabaa joolloota mirga keeffammadhu ilmaan Oromoota ibin sodaatiin irra dheyte boota bakkaan siyaage wayyaanni dhaloota. Oromiyaa ballo daqonnaan misoomtu biyyabbaa keenyaa taqabeenya boontu Oromiyaan toltee gaaraa firraa koottu danni gaaraa teessee kan toonsattu si ooltu Oromiyaa tolte danni ittiin qaanyooytu. Oromiyaa jechuun maqaa saba keenyaa guuttachuu dadhabne akka fedhii teenya wallaalaan tulloomne amma jiruu teenya naftanyaa dargii abbaa qabeenya diinni awwaalamtee aadaan abbaa keenya ka jiruu wal dubbee ka du'ee maa boonya harkoota gabrummaa kaa ofirraa keenya. Abbaan jennaan lolaalee isaaniin baraa dachii qotiyaa kaafaa dongoraa yoon ijoollee barsiise isaaniin loon horaa yoon xiqqaane ta'ee jimaanaa coraa dinqiin dubbii sanaa san Oromoo maraa beekumsoonni lolaalimaa saraa ka beekumsan qabde humta yaada horaa argachuun danda'u akkuma doktoraa yaadali muutaane kan na nyaate coraa ijoollee barsiifadhaa saba koo adaraa sanaan na boochisaa dadhabe koo garaa. Dinqiin ammaan duloota keessa dabarre himlee tuubbindoo jalaa jammarre. Barnoota lakkiflee walaalaa walorree miilaa bayaane ka tayyaaran korre wangatanyaa dhiblee daandii turree gorree dunkukkoo walaalaa nurraa kaasurre adawwii barnoota harkaa miila murree ganaa nullus damma firraa gerre ganaa keenyaa miti kakaree hin barre haa tokkorsalee du akka odalaarree fajar. Oromoon qabroomte amma bara dhibbaa itti wareegamtee bilisummaa mirgaa bilisummaan dhuftee barnoota maa diddaa saba Oromoo kan wallaala guddaa wanni na boochisu Oromoo hundaa ijoollee barsiifadha akka nyaattu mindaa biraa taa'uun qabduu maal ifiin dibda. Aadaan Oromoo ta'uu daadaaddisaa kadhabee jiru aadaa fi heerasaa naftanyaan gaafasii kadiifee mirgasaa goobanaan gurguree Oromoo biyyasaa mililikii kallee ka fuudhe dubrasaa Oromoon dadhabee gabbare diinasaa yaa caffee calaqqoo gannaqe dhiigasaa amma soddomtee itee lafeen cinaachasaa ka waraaboo nyaatee cumaa garaachasaa basoolleen guudattee janacha harkasaa tanaan na boochisaa dhufe guyyaan isaa. Mililikii fidee malkanyaa hirani ayyoo abboo wallaalaan turani amma jiruu isaanii gabrummaan bulani harkaa miila isaanii kana biinidhanii cinaacha dirraa katiilaan tumanii hayyoottiin Oromoo calan kodhumanii faradootti guyyee abaleen kiranii achi du'e malee qabrii isaanii manii yoo biyyaa jenne mimmaan dhufanii guyyaan isaanii har'a osoo naa dilanii. Abbaa biyya fuudhee gama waajjiraadhaa ilbira fuudhanii baruuleen tumaadhaa akka ta'een kunne kanas biinidhaadhaa ayyoo gabroonfatee lafoorri gubaadhaa fakkiikaan keeyatte miila isaa dhiqaadhaa guyyaa bishaan guuttii tageeree nuraadhaa osoo duutee wayyaa duutii mafkiraadhaa fuula rabbii deemtee gama aakiraadhaa attanaaf nu bu'a seenaa gabrummaadhaa.